Akkamittan dhiisa isin yaa ulamaa ummata barsiisa, qadaratti amanaa aqiidaa barsiisa. Shayxaanni waa xiqqootti nama qabarsiisa, waan Rabbiin sitti fide mee maaltu deebisa? Du'a sodaa namni waa hedduu leenjisa, gaafa duuti dhufte eenyu ni deebisa? Fuula Rabbii keeti adeemuun hin hafu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Ajaja Rabbiitiin malee naman qabu, sabrii dabalataa namni imaana qabu. Miidiyaan addunyaa silaa hojiin qabu, galgalaaf ganama jarri oduun dhabu. Fayruusiin koronaa jedhan dawaan qabu, akka namni amantii Rabbii ofii dhabu. Dhukkubni argame hundi dawaan dhabu, dallansuu Rabbii qofatu dawaan qabu. Du'aa'ii kadhadha akkanatti nafuu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Guyyuma guyyaadhaan namatti hammaata, kun ergaa duwwii Islaamaa fakkaata. Salaatul jamaa dhowwuufi fakkaata, asaanii maqamaa walitti dhihaata. Suuraa gaggabaabaadhaan imaamni salaata, saffii salaataallee walirraa fagaata. Harka wal ziyaaruun afaadha fakkaata, namni maatii tokko akkamiin jiraata? Yooti dhukkubsatte maaltu si gaafata? Abbaa afaadhaaf ilmoo wal shakkaa jiraata. Waan qiyaamaan dhihaate namatti fakkaata, yawma yafirrul mar'u sana gahee laata? Namni nama malee akkamiin jiraata? Hin darba hundinuu akkanatti nafuu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Dubartii Islaamaa Rabbitu milkeesse, niqaaba uffattee akka waan nageesse. Bu'aa hijaabaa duniyaattuu si geesse, amma Yahudaan uffachuurra geesse. Kan maamaa gurguruuf gatiitti jabeesse, hundinuu bitattee funyaan irra keesse. Duraan libistikii xaalama balleesse, duraan libistikii xaalama balleesse, qalama adda addaatiin huuruu of balleesse. Guyyaan fuula ofii dhoffata nu geesse, guyyaan fuula ofii dhoffata nu geesse. Rabbiin keenya guddaa maal nutti balleesse? Namni waa balleesse gaafatamuu nafuu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Awwaltan gabaabsee muslimaa gabaasu, namni Rabbitti amane silaan qabu naasu. Du'aa jabaadhaa najaa nu haa baasu, zikrii ganamaaf galgalaa jabeessu. Kullu daa'iin dawaa wadiisa dhugeessu, Rabbiin dura dhibee dawaa nu qopheessu. Rabbiin akka malee musliman balleessu, dallansuu Rabbiittu wanti waa balleessu, dallansuu Rabbiiti wanti waa balleessu. Ummata jallatee Rabbitti of fakkeessu, dhibee jalaa bahuu abadiin dandeessu, jara dawaa tolchee addunyaaf dhiyeessu. Iyyuu jalqabanii gaafa rakkoon geessu, jallataa yoomiyyuu adabamuu nafuu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. ومن أظلم قرآن dhageesse, yaa nama masjida Rabbii irraa nama fageesse, dubbiin addii kana akkamitti geesse? Hajjii nu dhowwame gurrina dhageesse, garii sobaaf dhugaa walitti bukeesse. Shayxaanni gammadee muraaduma geesse, nama lama sadii yoo wal bira teesse waa biraan dubbatu kanuma qopheesse. Yooti salaamataa jettee bira geesse, miila sitti fidaa harkachi fageesse. Yahudaa qopheesse jarri nuuf hin rafuu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate abadan hin kufu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu, nasriin Rabbii keenya biraa nuuf haa dhufu. Namni Rabbitti hirkate. Obboleeyyoo kiyyaa, fayyaataa jiraadhaa, jazakumullah. Inni dhiyaate salaatullee dhabnu gaa jamaa'aan dhabamu gaa adaaniin mu jira mu adaanna. Fayyaataadha, du'aa jabaadha, Rabbiin balaa kanarraa kaasu. Soomana soomanni dhufe guddatu guyyaa 8 9 akkas ta'a. Rabbiin sanumaa sitti balaa kanarraa fuudha. Obboleeyyoo kiyya, baarakallahu fiikum, jazakumullah khayra. Warroonni wajji turtan fayyaa harkadha. Insha Allah yeroo biraallee akka deemnu taana haala jijjiirre jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.